يا صاحب أخي ما له يقوم جالس نوجه قلت عمل لخي أدري خرج راجع جيران مجرا متيون تون هدونا ما جمعتون أغير نقصا إيشي تكا هاي دوان جمعتو تكسرت تيار كنت نجروبر قدام اللي أنجامه كوبا دمالي خسرية ميرا أداك سجرا فوزان سانتي نجيسي نونديمكا إنه تمي الجربري انت لا شامبو تترى جرتنا ولا برتسنا وين مفتح نوتي أو رفرد ديما كويا غاري شفاتو صاحب أخي ما لسه صاحب أخي خيان كون خطبة سالة ما سيقول روحنا وجيو سر عندامني ما لتيم بيقف جيو أكمل برمساتي جيو نتيما ولا سر أكابو بوكان garu mana kumara dia mukanya dulu tertakka hanan laletin dia mufada أو مال تاتي جنا ما حنان أركون كوا خني يتوف جنا أبر شمبرونو يجنبنني كنينا دكتور ريسيا جيسيته خني ساعتنا حنان أركون مالين حنان أركون كوا خني يتوف أبو هذا بدو صاحبك يا هدونا سوين إيش نديم بكا ندينو مي هاي كيلو أريرة ثالانيا نخا كيلو مال دورا سيني أرى هاي دورا لمالي مالكني أسين نياتي سجاتشو خان كتياتي نتا أجرو مالين أرى سراي هو كيلو يا دمخي يا خني مالك وانين دبون سوغنا نمر عنو فلالا هاي أتينان أنجزما سانجي ساركا دي دفوخيا إيرو أما خمرتين دولا وأباس رتين دولا ما يدده هلو أباس هلو هنان مي مالك أتوكم مالك أماناتكم بتشيسي كرشكم عشان نافيركي وي دينا خنا دلقة تنجرو قارو قوية كافي لما بودا سيفين إرقا مي هاي وكان هنسنا مبرال عليك فديتني سيفين دولا هاي أبشر هاي أنا ما فين برباد إني قويا لما بودا نسيب خنمنا من جاسين وماتو قويا لما بودا أنو نرجع أما إن رتين دولا فوزاني رافين دولا في hello anan ناكمي نجيا nage alhamdulillah anu ma sayadu jurda walte male أنو سيادتين دولا بر duba male jirta ho ركو خيسان جراتكو mal taate ho مالك أتكم بتشيسي هرارو جرابر meeqa ho خمشان haye anaadu tifide esa jirta amma ركون كون دفينيتي أنا ما فيركي haye hanan haye sahibak ashkuma lama ni kabda أشيخ مالا ما كم تقول hanani tu rakko kasa jira akani sifer guna gafatte sanifin barbad أبو دبرك تسد دولتي مالي أتي أبايسيتي ما هذا يسيتي sangi debrati debina amma ni kabda أو وكذا نبر مالك يا شوف نبر كمارا تبني كبادو سيفين كلو مراتا demasi korgoda naum akam jalan demasa أو صاحب أنا دقي يو خاكنا مالك أنا ما برباد تطاتي أنا اللي يورين يا دبن بيه حكومة كان على رمي sahibak ya arre dur rakada sittina ajame مالي أرو دبراتي جل برتي رفتين سهارة ساتنس akasi miti nimona mallaka mana kira sarfidi meetina ajame أي تنقد سكنتي مالك من خران رافتي دمتي كمارا نيا دمتي أما خناس فتي كمارا فجس دمتا lakki akasi miti kun hanani tu rakko kasa jira akani si gargaaru no gafatte sanifi هاي
Sani fuda lafi. Ame mallaqa naa qarni. Ayaan siifin kana mallaqa yoo mahiraar kana keessa si baasif. Hayyee fidiyaa. Ay siifin ergaadin baka. Hello. Siif seeneemi? Aaraa uumaan qabu kun wanti xiqqaadhaa bara. Hello Asma. Way Maali akkana nama jibbuun dhiyoon tana eessatti baddisa? way saahiba kiyya qaalis jibbuu taati. Dhiyoon tana wal quban qabnuuti meegaa har'a wal agarree waan haaree waliif haa odeessinuudha. Lakki har'aa fi irraa laaqanaatiin qabaa bar. Asmaa dhiira bira dhaabbachuun sodaatuutiitu har'aa fi irraa laaqanaatiin qabajaa. Afeerraa dhiira qofaan nama afeera. Jechuun kiyya jireenya qaalawee kana keessatti afeerrumaa bar dhiiraatiitu jaalallee isaa afeera jeeti. Lakkii geeletii anna afeere akkaan dhiiran beekne ni beektaa beekaa jettamii. Oo ayyee gidee galte naa dawwali. Hayyee haya. Saahiba maallaqa kaleessan harkatteessa? Bar nimoona irraa hin fuudhe. Oo harkannaan bareedaadha gaa. Ani hin harkanne jeetiin mana si fiduu keebar. Beekaa jetta ati bifuu akkaan si fiddu feetaami? Aboo amma sandiisiiti. Maaliif hanaani wajji waliin baallamne isa? Dhugaa keeti hin dawwalaa fi qoyime. Akkamii hanaan? Nagee galata rabbiiti. Harree yoo si mijaa'e wala haa agarru. Silaasii hojii wal harkunumaan fedha garuu keessumatti akkana dhufeerra. Hayyee bakka guyyaa biraa goona. Booda garuu galgala dhufeetiin silaalee deema. Lakki ganda keenyan dhufinarra obboleessa kiyyaa ganda jira. Hayyee uumaan qabu bakka hin dhufu. Hayyee. Maal siin jette yaa'oo? Naaf hin mijaa'u naan jette. Nuun deem gaa bakka firraa gabbaana. Hayyee nuun deem bakka. Hello. Hello Fese waliin agarru har'a manaan jira bar. Moo kan si dhufu? Lakki har'a saahiba kiyyaa wajjin hin jiraati. Paarkii sanii wala agarru. Hayyee haya taate. Hayyee taate. Nuun deemee saahiba saahibtitiiti jetta kaan na yaame wajjitti deena. Hayi hoomotee deemgaa dhalaa bira deemtaami ammaanis si jalaa godha. Awoo saahiba kiyya anaa fi sii jidduu wanni takka hin jiru bara. Anaa fi siin obboleettiitiyya obboleessa siiti. Hanganumaa nuun deemitti deena. Saahiba kiyyaan yeroo ammaan tanaa kophaatti jettoon fadha. Na dhiisii deem bakka. Aboo osoo ati akkana jirtu ani si dhiisee hin deemu nuun deemgaa. Nagayame? Fayyaadha. Nagaya. Saahiba kiyyaa wal bariin. Asmaan anjaan. Fauzaan Nanjaan. Wal barnoota gaarii. Haa teenyu gaa ta'a. Hayyee. Ay Asmaa maali yaadaan kuttee bar? Duba waan haaree maaltu jirame? Fifoo wayin siime hanaan bar jaalallee sirraa maallaqa nu futee laaqana nu affeerte. Jaalallee tujjaan harkate jechuudha. Isiin duraanuu wayii jaalatti nama maallaquma irraa nyaachuuf bar. Hay duboo anaa fi saahiba kiyyaas maaliif nu affeerina? Guyyaa biraa maallaqa guddaa yoo ergisiste anaatu isii yaama. Gurbaan akkanatti maallaqa ergisiistu kun yoo dhugaadhaan isii jaalate maaliif beeyti isiin? Isiin bar silaa agarte ijaanuu harkuu isin jaalattu bar hin barbaadduuni. Dhiira takka akkas godhuun garuu bareedaa miti. Ati waa hundaafuu yoo nu affeeran nuti nafu nu dhufna anaaf saahibni kiyya. Maali yoo saahibni kiyya dubbatu isaa? Warra xiqqoo aara qabaan saasaniif.
Maali hoo maal taate? Kumaan taane beekaa jaabar Garuu amalli keedas jaabar. galatoomi. Warrumaasiitii garuu takkaas na garree bara. Asuma ganda isaaniitii bar. Oo nama akka keetii kana takkaa na garree bara. Akkaan nama nagayaati garuu. Haasawaa akkanaa kana silkii wal jijjiirrattanii yoo wajji haasoytan irra hin jiru kaan hundee maamee ni deemna. Feessee Asuma saayippicha kee kana akkuma harkatti gammachuun addaan dhagahamtee bara. bakka jaalaltee jechuudha. Jaalala irraa si qabeensa. Hin beekne wallaahi. Duboo rakkoon qabu gaachin siimaa bar. Lakkiitti naan himini bilbiluma isaa naaf kanne. Bilbila isaa qabaddu ayyee. Hayyee haa. Duwwaa sagal. Maal jecha feeteetti dhala akkasiitiin si fakkaadha? Bareedduuti akkasii miti. Lakki ati waan biraatiif deemta. Dhiifama hayyee si araarfachuuf maaliin sii godhu? Huccuun bitachuu fadhaatti waan inni huccuun bitadhu naaf ergi. Hayyee ammoo hojiirraan jiraate daqiiqa 30 booda siifin erga. Hayyee bareedaa kee. Hayyee siifin dawwala baay'ee. Hayyee. Geela warra mucaa tokko harkiitiin biraa diimu dadhabee barsilaa agartee. Kamiyoo arra kajeeleetii yemmuu ate kun. Geelo amala isaa qofaa siif kaasilaa agartee. Silkii isaa fide kaduba gurraan qabee sii fida. Dhaabbadhu jara kee mallaqa irraa guutuu san seete. Na beeta kaageelo akkan dhiira fadeef jala oofu. San atumaa fi geelee isaan jala deemaniif innis jala deemu bar. Haa ati maaltu akkana si lolchiisa? Haa agartee akkanatti loltu gaafa ol dubbisuu eegaltan faana tumtaa'u haati. Geelo haasawuu qabdaa uummaati. Wayii geelee tiyya jaalalti qabdee. Hello. Akkami? Eenyu sin beekne? Ana saayittii feesseetii bara. Si beekee? Akkami nagayaami? Nagee alhamdulillah. Maaliif jirtoo? Bikka dalagaatiin jira. Halee haara qabdu ture bara waan si aarse garuu natti himne. Oo sun dhimma dhuunfaati. Waan si gargaaruu danda'u yoo hin jiraate jeeti bara. Rakkoon qabu galatoomi. Hayyee haa boodaan si dawwale bakka. Hajjaa dawwalteef xumurteensa rakkinni bultuuf ni jira? Hayyee haa nageetti. Hayi geelo maal fakkana gadditee teessa hoo? Geelo mucaa san jaaladheetiin jiraan se'a. Kanumaa fakkanuma gadditee teessa? Geelo silkii isaa feesee irraa fudhadhee fi dawwalee fi barna dubbisumaaf fadhii takka hin qabu. Geelo akkana hin ta'in malee dhiira takkaaf jettee. Akkaan fadhatee irraa garuu hin qabaan isaa. Akkamitti agarte duuba? Feesee irratti dawwaleetiin fidii kootu jaan achumaaniin isallee harkaanii. Dawwaliif kaayee. Hello feesee. Hello Asma. Eessa jirtoo? Asuma karaa mana keenyaa kanaan jira. Haajaa takkaafin si barbaade wala agarru. Maali yoo har'a haajaan si mudate? Booda gisee wala garreen siif hima. Ayyee taate. Saayiba kee fuuzaanis wajji kottaayee. Abshir ayyee taate rakkoon qabu. Maal siin jee? Hayyee wala garra jee. Isa fidee dhufa? Fidee dhufa geeloo mee du'aa manaa godheeti. Geelo akkana hin ta'in ilaafi ilaali bakka. Hayyee haaya geeloo taate. Hayyee geelo anis magaalaa dhaqeetti huccuuttadhee deebi'a. Ati ta huccuusi jira yaa geelee. Hayyee geeloo bakka carraa gaarii siif haa ta'u gizeen deebi'ee oduu gaarii dhaga'uun qaba. Asma maali har'a haajaan si qabde yoo? Beene wallahi feesee har'a maal jeekaan si hin Hayi maal taate Asma? Kumaan taane lakkii
Ay naafi migaa dhugaa maal taate sila? Bar saahiba kana eegan guyyaa san argee hubba isaatii yaadu jira bar. Tanaaf akkana gaddi taatu boo. Mun jaaladhee ni bar. Kana taanaan anaa irraa si fixaami ayi. Immoo sodaatin. Awo Foozaan silkiidhaan sin hojii haasoo egaa. Maal taate sila? Qoyme kutat. Silkii dabalama. Hin dhufaa qoy. Hai, Foozaan. Wayii Asmaa. Maal isaati akka feesitti naasoitu? Lakkiin hin haasoo. Gaaffii takkas gaafadhu. Gaafadhu. Hedduu akkanaaf taatee bar. Anis akkasumatti bar. Dhugaafeeti. Dhugaa. Foozaan boroo laaqana isma feere maal isiniif fakkaata? Hara uumaa rakkoon qabu. Ay maali na irraanfattanii na dhiistanii kuttanii bar. Geelo akkam taate kaleessa naaf hin himne ture bar. Guyyaa bareedaa ture bar. Akkamiin duuba gaaffii jaalalaa si deebise? Gaaffii jaalalaa hin dhiyeessineefi bar. Maaliif geeloo? Akkuma saahiba isaatti wajji haasa'u ture har'aan dhiyeessaaf mee. Wayii geeloo ganaadha naan jeeqa. Ati waan na gargaartuun siif hima. Maali si gargaaroo geeloo? Geeloo ansi abdadheetiin laaqanaa feereen wayina qaanyeesta. Geelo tana jettee yaadda'in. Hayyee haaya geeloo huccuu jijjiiradheetiin dhufaa. Hello. Hello Hanan. Akkami? Nagee wallahi ati fayyaadhaami? Maali na yaadne? Hay akkamitti si yaadini? Hedduu takkaan si yaade. Bakka booloo wala garraayee. Hayyee Hanan. Har'a manaan jira xiqqisoo na dhukkubaati. Mana kamaatiin dhaqaqashu kuma jaanaaf ergime. Eessaan si dhukkuba? Anaa dhufee si geessa. Lakki obboleessa kiyyaa wajjiniin dhaqaatummaan naaf ergi. Hayyee ammaan si erga hayyee Hanan. Hai, koi geeleti yaafin hin dawwalaafi. Hai geeloo nu kaasa kaa maallaqni seenee jira. Hayyee geeloo dhufe. Hayyee dafi. Geele ansi sodaachuutiin jira bar. Akkanan ta'in haa geelo jajjabaadhu. Wayii mee na dhiisi geelo. Geelo mee dhufe tooletan dhaqee dhufa. Saahiba kiyya maaliif akkana gadditasa? Ati laal homaa hin yaadin. Geeleen isiin hoggayyuu akkana afeertii maallaqa dhiirarraa fuuteeti geelee isii hunda afeertii. Amma gizee achi dhayne waa takka hin yaadin. Nyaanni waa hundi gizee nu dhufe ati harka dhiqadheetuma nyaachuudha.
Kanuma feeru isiidhaan maallaqa kafala waa takkan gaddin gaana. Geelee kana qabaachuun gaarii dhaboo. Geelee akkana amma booda geelee ta'e nyaa'u. Geelee tanaaf. Geelee godhan. Maal taate isa? Geelee tiyyaa wajjiniin dhufa jettee geeleen teetoo isa kutteessa? Geeleen tiyya mana qulqullinaa gabbaate. Okay. Geelo maali taa'e maal taate? Hai, geeleen ta'e isiidha? Hai isiidha ta'u goyyuu si afeeraa ooltu. Hai maali hoo maaltu maal ta'e? Hai, isiidha ta dhiirarraa maallaqa nyaattu? Hai geelo Foozaanii haati jaalatte. Hai maali hoo maaltu maal ta'e? Naaf himaa haa. An dhugaas jaalachuu kiyyaatu na gowwoomse. Ati garuu sababa hin taane dhiyeeffattee maallaqa na gaafattee akka godhu jettu hunda sirra beekeetiin jira. Akkasii miti bar. Akka ta'e hunda ati naaf hin himtu. Geeleen ta'e waa hunda naa himtee jirti. Wanni dabree haa dhufuuf barnoota naa ta'a. Ati garuu gantuudha. Geelo isaa haa maallaqa irraa nyaachaa ooltu. Geelo isa. Geelo maaliin ati nama addaan filattuun jettee nama gaarii akkanaa kana akkana goota. Duraan hedduu takkaan si gammaduu ture garuu har'a hedduu takkaan sitti gadde. Nagadhiisi. Namoonni hojii nuti hojjennu jaallattan akka nuti viidiyoolee biraa isin hojjennu yoo barbaadan TPS gubbatti argamu yookaan liinkii kana tokkodhaan nu gargaaruu dandeessan.